Mucattii tokkoon gashaadha sumaan hin jeeqiini. ችግር የለውም። Akkam jirta har'a nama qabdaa? Lakki si eegee dadhabnaan inni isa bira galee Rakkoon qabu. Naguma. nagaa fayyaa keeti Jara naguma. nagaadha. Kennu walitti deemi namoonni dhaggeeffatta ishee faana sagantaa Tole qabna. tole bakka firaan koo taphadhaa rakkoon hin jiru. Anillee ajandaa wayii qaba. Himachaachuu bakka. Taphadhaa Baadhaa walitti deemi. ayyee biraaza. Ayyoo galatoomne yeesh. Maal teenye inni? Sagantaa wayii qabaachuun oolu anis yoo teessi dhaggeeffatte dhaggeeffadhu dheeni eeyyamee fiira. Mata duree akkasiirraa haasa'uun fedhuun natti fakkaata. Sanumaaf baqatti nagaa keeti fayyuma. Naguma. Ani immoo warra shaashitti gadi buttee dhuftan seena. Gadi buture? Akkasitti bareeda ture. Akkasitti. Isti of ilaali mi'a tumtuu isa silaama saamaa turre bareeda. Yaa Rabbi akkumatti nama shaarbii kanaan bareechite si. Akkasitti sirraa bareeda. Isti of ilaali mi'a tumti. Anu bina nuffadha akkanatti gizee baay'ee nan uffadha. Innaa maatiin qabdu maatiin kee innaa firaa pusitti noriyanii isa akkasitti bareeddu yeroo firaa jijjiirtu. Illo lubela isaanis illo lube. Dhugaa Rabbii malee akkasitti si wayyala sirriitti. Maashaallah akkam nagaa keeti? Naguma. Jajjabaatta? Jara. Maaltu jira wanti haaraan? Wantu hin jiru sanuma. Dhugaa? Gaaffii fudhattee dhufne? Gaaffii maa naan dhufne gaaffii. Hin galladdaa'e. Naaf hin dhufne adaduma naa dhufe malee. Itti yaadne na fakkaata. Laatti yaadeeramma. Na argatti yaadde gaaffii gaafadhee immoo mucaa kana isti amantii wanni itti lallabaa ture. Tokko isaa gudii baasa laayibirratti jette akkam fiddeen dhufne isa. Mucaa kana laayibii irratti gaaffii qabu tokko isaa irraa fuudheeti yookiin gaafadhee salphisa jettee fiddeen dhuftu ture. Maal salphisan karaa sirrii jirta yaani wanti sirrii naan jechaa jirta wanti salphinaan jiru. Dingata itti yaaddee gaaffiin akkas naan gallee jira minaamin yoo ka jettu taate jechuu gooti. Gaaffiin kee sirriidha naaf galeera waan hundumtuu. Bareedee erga siif galee maa Waaqayyo si haa eebbisu. Erga sii galee mana isaatti ol galii gaa. Inshaallah. Inshaallah kan warra Arabaa moo sagan keenya? Ani si jamar namni baay'eeni muslima nasi'a namni baay'eeni. Hatta followsiin koo nama tokko kan beeku malee musliman itti fakkaadha beektaa? Muslima fakkaata si anuu dura muslima si buusuuf ture gaafa jalqaba. Maqaanis Arabeeffaa. Yoo muslima taates gorsee dhuman gaggeessa dheetiin si galche malee si saabe malee. Akkasii. Ishi na gaafattamoo si gaafatta. Ishee magara guddaa kee dhufnetti adeebi nosti sirriitti na barsiismee waa'ee amantaa keessanii. Ishi waa amantaa keenyaa sirriitti si barsiisa. Sirriitti waan dubbadhu irratti gaaffii yoo qabaatte na gaafatta. Qabadhu jechuu kiyya tole. Ayyee. Egaa amantaan keenya amantaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf jaallatedha. Jechuun dhaabbata ofiiti namni dhaabe tokko miti. Fakkeenyaaf dhaabbanni garaagaraa ni jiranii dhaabbata garaagaraa jalatti amantiidha jedhanii kan dubbatan hin jiranii. Keenya dhaabbata osoo hin taane amantii Rabbi ofii isaatii nuuf kenne jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti boqonnaa shanaffaa keessatti lakkoofsa 3 irratti waradiitu lakumul islaama diinaa jedhe. Islaamummaa isiniif jaalladhee jira jedhe. Amantii islaamaa isiniif jaalladhee jira jedhe. Tole erga amantii islaamaa nu jaallatte maal wayyaree jennee yeroo nun of gaafannu akka gaaffii nutti hin taaneef lakkoofsa 19 irratti immoo gadi siqee inna diinaa jedhe amantiin
عند الله الله برتي إسلام ما قفد أجد تاد أمانتينو إسلام ما ربي برتي سبرتو إسلام ما قفد جاجرتا warri kaanoo eessa dhaqu jennee gaaffii nuti gaafannee gaaffii sanaaf deebii akka argannuuf immoo maal nuun jedhe achuma gadi siqee lakkoofsa 85 irratti waman yabtaghi ghayra al-islaami diina jedhe namni amantii islaamaan ala amantii biraadhaa barbaade falan yuqbala minhu jedhe fudhatama irraan qabu jedhe laal amantii islaamaan ala amantii biraa namni barbaade yookiin amantiidha jedhe namni qabate irraa fudhatama hin qabu jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo warri sunin warri amantii biraa dhiisanii kabraa ammoo qabatan kuni guyyaa dhumaa sana yookiin guyyaa qiyaamaa sana maaloodha jedhe warra honga irraati jedhe honga beeyta warra harka duwwaa hafe jechuu warra khasaaran jechuudha afaan amaarifaatti warra khasaaran arifaanis khasaaruu jedhama jarri warra khasaaranidha jedhe taadha egaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra khasaarani jennaan yahudaa fi kiristaannoo nutu jannata galanuun jedhu akkam goonaa jennaani rabbiin boqonnaa lamaffaa keessatti immoo maal jedhe dhugaadha yahudaaf kiristaanni yahudaa taatan malee jannatan galtan isiniin jetti kiristaannis kiristaana taatan malee jannatan galtan isiniin jetti jedhe rabbiin boqonnaa lamaffaa keessatti ammoo kuni hawwii keessanidha jedhaani hawwiidha malee kiristaannis jannatan galu yahudaanis jannata hin galu jedhiini jannatan galu jedhitittime kun hawwii keessanidha jedhe egaa hawwii isaaniiti erga ta'eeti nuto warri muslimootaa jannata hin gallaa jennaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana isaa keessatti maal nu jedhe boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti akkasuma boqonnaa 47 lakkoofsa 14 irratti maal jedha rabbiin jedhe allahin inna allahin yudkhilu alladhina amanu warroota amananii ni galcha essa jannaatin jannata keessa تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنة نمو جلشيتي بشان لجين أفريات تاتي كيسا ربي سبحانه وتعالى جنتك أنا جرى قال شاجر تادا جنتك أنا كيسا كم جران جنان خالدين فيها جد بربران أشي كيسا جراتو جد جنة سنة كيسا بربران جرانا إيه تولي ور كريستانو فين جد أنو ور من تبراو السلام جنة ربي سبحانه وتعالى إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها جد وروني كريستانوتا وروني كادن مشركون ورجال منس مشركة جتشو ربي برتكم براتا من ورجبرانيسي في نار جهنم أبدا جهنم كيسا قالني خالدين فيها أتش كيسا بربران جراتو الأجد أولئك هم شر البرية جر أمة فقطوا رجال ربي سبحانه وتعالى نتيم جي كنافوتي نمني إسلام ما فرته نمنا من تي إسلام ما قباته jannata gala jechuudha. Taada islaamummaa kana dheengadda Nabi Muhammad tu fidemo. Eessaa fiddani waa islaamummaa keessanii dingata nam tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eeguma jarri dhufanitti islaamummaa waan dhufe itti fakkaata. Islaamummaan biyya Arabaa keessaa waan kee fakkaata. Lakki islaamummaan biyya Arabaa keessaan kaane islaamummaan abbaa keenya Addaamirraa kee. Abbaa keenya Aadam yookaan Addaamirraati kee jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal nuun jedha? ilmi namaa hundumtu muslima ta'ee dhalataa jedha boqonnaa 30 lakkoofsa 30 faarratti muslima ta'eedha dhalataa nuun jedhe muslima ta'ee dhalate jechuun rabbiif ajajamaa ta'e muslima jechuun ajajamaa jechuudha banagaraachin lai taazaash lageetaa hunduma namsatto mittaazaz waaqaaf hunda qaamaa qalbii isaa kennee ka isaaf jala butamu jechuudha so addaam rabbiif butamaa ture rabbiif butamaadhaa ture jechuudha kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhani ilmi namaa yuladu alal fitra jedhan uumama islaamummaarra dhalataa jedhan فأبواه يهوداني أبوتني سانتي يهودا تايساني أو ينصراني يوكا كريستانا تايساني جد مالي كان جرد لالتا مالي جناني إسلام مرة لالتاني تولي أكستانا نوح فامال تراني جنان نوحيس عليه السلام قرآن كيسات نوح نيبيكتا نوح جيتشو ورا كريستاناتي نوح جناني نوتي إرقامان جل قبا المنامات إرقام إسا جيتشو أما غافر في نوح قالوا تنمني هندو مسلمة توري إرقا نوح بودير أنمني موكا أغا قبرو أجل قبي كراغرا به مالي جيتشو Nuuhin kuni ani muslima jechuudhaan dubbata jechuudha. Fakkeenyaaf Qur'aana keessatti boqonnaa 10ffaa lakkoofsa 71 irratti maal jedha? Ummata isaatii yaa qawmii jedhe laa as'alukum alayhi min ajrin. Ani bar mindaanaa kafalaa isiniin hin jedhu. Akkuma nama siin si waamaa jiru kana mindaanaa kafali jedhee si waamaa hin jiru namma. Si galee mindaanaa kafali isiniin hin jedhu ammoo mindaan kiyya Rabbi biraadhaan argadha. Si galee ammoo waaqa tokko malee isiniif kan dhugaadhaan gabbaramu hin jiru erga jedhe booddeetu maal jedhe ani immoo rabbirraati yookaan immoo warra islaamotarraati akkan ta'u yookiin muslimarraa akkan ta'u ajajameen jira jedhe ani muslima ofiin jedhe Nuuh nama jalqabaati jechuudha Nuuh jechuun
Kanaafu warra muslimarraa akkan ta'u ajajameen jira gaafa jedhu muslimni isa duranii ture jechuudha. Eenyufaa Addaam, Idriis, Qaayilee fi Haabil warri jedhaman Addaam faa ilmaan isaa jechuudha. Yaafeet faa hundi isaaniiyyuu muslima turanii jechuudha. Nooh booddeedhaa islaamummaa keessaa bahaadhaa dhufan ilmi namaa jechuudha. Tole erga akkas ta'e Abrahaamoo akkas ture akkam ture jenna. Abrahaam amma kiristaana birattis jaallatama, muslima birattis jaallatama, yahudota birattis jaallatamaadha, warra pheenxee ortodoksii biratti illee jaallatamaadha. Abbaa keenya Abrahaam jedhu ogeessitaati. Macaafa keessatti illee abbaa taachuu Abrahaam kan inni alaa darragam jechuudha. Yesuus Kiristoos barsiisa jechuudha. Taadhaa inni maal ture? Inni kiristaana ture yoo jenne Rabbiin Quraana keessa deebinu kenna. Banagaraachin laay amantii kiristaanaa kan jedhu wangeela keessa hin jiru. Ka Oriit Zaffixirat iska Yohaannis Raay seera uumaati hagga mul'ata Yohaannisitti amantaan kiristaana jedhu tokko hin jiru jechuudha. Akka nuti amma amantaan keenya islaama jennee nuti dubbannu. So taadhaa abbaa keenya ka jettan kun maal ture amantii isaa hojjettee gaafatte sitti himan hin beekani jechuudha. Garuu keenyadha waan jedhaniif warri Yahudaa keenya jedhu warri Kiristaanas keenya waan jedhaniif Rabbiin maal jedhu Quraana keessatti boqonnaa 3 lakkoofsa 67 irratti maa kaana Ibraahiimu jedhe. Ibraahim alhoonam Ibraahim hin taane jedhe. Yahudiyyan Yahudaa hin taane walaa Nasraaniyyan Nasaaraallee hin taane jedhe. Maal malee jenna walaakin kaana haniifan muslimaa jedhe. Garuu ammoo nama karaa qajeelaa irra ture muslima ture jedhe. Ibraahim Abrahaam muslima ture jechuudha. Digale wamaa kaana minal mushrikiin ammoo Rabbi biratti illee waa biraa qabee gabbaraadhaa hin turre. Inni nama Rabbi tokkichaaf sagadaadhaa ture jedha. Kanaafuu muslima ta'uusaa Abrahaam nutti himamee jechuudha. Taadhaa Yaaqoob fa'aa ijoolleen irraa dhalatan Isaaq fa'aa maal turanii? San booda. Mee amma amantii kiristaanaa keessatti Isaaqii fi Yaaqoob ijoolleen isaa 12 maal turan jettee yoo gaafatte deebiin hin jiru amantiin. Amantii maalii ture jetteen? Garuu islaamummaa keessatti akka jarri turan nutti himee jira Qura'aan. Maal jedha boqonnaa 2ffaa lakkoofsa 133 irraa kaasee maal jedha? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaaqoob al-mawt jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isin yaa warra nana jedhaan warra Yahudaaf kiristaanaan. Gaafa Yaaqoob duuti itti dhufte. Yaaqoob jechuun ilmaan abbaa wa Israa'elotaa 12ti. Gaafa duuni itti dhufte quba qabdu isin ni beektu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sambodeo إذا حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه قاف إن الموساتين جدو جولي ساتين جدو ما جرن ما تعبدون من بعدي أنا وصل دو فندي ما جرى مي بودك يا إنيون قبرتو إنيون سجدو جدي قاف إني قافتين ما جرى هيدا بسني قالوا نيجرنين نعبد نيجبر إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إله واحد جرنين دي يا يعقوب مالتاتي أتدونان ما واقع أبوتيك كان إسحاق كي يعقوب كأبراهام كتئ سنة الله سنة إساق فاف سجنا ونحن له مسلمون نتي في ساف أججمون المسلمون نتجرن ونحن له مسلمون نتي مسلمون تجرن أهلك مسلمون كناف أبراهام إسحاق يعقوب في إلمان ساوندمتو مسلمات كتان إلى اللي جتشون تولي سلمون فاو مال تراني جنان مسلمة تراني وقلنا دقدمي تربفا كيستي سورة النمل جدما بالقيس مال جتي بالقيس جتشو موتي ور السبع يوكين بيه سبع يمن الراتي ترتي برا سلمون كيستي سلمون براديم تأسيتي واميني دبدابي برئيسي في كوت دي سلمون يمن الراتي منغستي دوبرتي كان غرساتي يامي جتشو أكسوم كيستي حاولتين جرو سنة بيت حاولتي دي راسون بنغراج الله ور كريستانان بيكون نيك آمسالا دي راتي جدانيتي كان جري أماناني ور كريستانا مالف جنان intalli kun seenaa isaa asuma sitti mee darba gaaf tokko maal jette dhayxee isa dogongorsuuf jetteen Salamooniin mangistiin kun gurfaa biraa isaaf kennanii ni jennaa isa dogongorsuuf jecha isa bira dhayxeennaan na biran dhufiini lammata yoo na bira dhuftee jedhaan innis beekaa mala itti hojjetetu jira nyaata ashiboon itti baay'eetu kennaafi jedhee namoota ajajeen siigalee nyaata sana nyaachisee isheen bira dhufteennaan na biran dhufiini lammata na bira dhufteedhaa jennaan an sin dhiisutti gaafatamaan ta'u jedhee isheen kana nyaatti halkan qixxee bishaanis dheebottee galgala bira dhayte achumaan wajjin wanteedhan jechuun ilmi minilik meeqaffaa ka jedhamu mucaashiti jedhanii amanu warri Itoophiyaa isatu Salmoon turraa dhalchee sabaa kanarraa jedhaniiti amanu jechuudha. Kanaaf qaama saalaasaa tuustaa godhachuudhaaf yookiin immoo mastaawashaa godhachuudhaaf jecha hawaltii kana Aksuum keessatti dhaabdee jedhama jechuudha. Kun seenaadha. Warra kiristaanota ortodoksiin sirriitti beeku kana sirriitti jechuudha. So Salmooniin kuni gaafa bira dhayxeedhaa jettu nu bira garuu waan akkasiidhaan jiru akka Quraanaa sun taane sana sitti mee nu biratti garuu of biratti waameenii mootii ta'uusaa ergamaa rabbii ta'uusaa erga adda baafatte booddee itti amantee maal jette
وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين جد أني سليمان وجنين يوكين سليماني وانتئي أسلمي أججمي جرا لله رب العالمين مسلمة يجرى ربي عالم توكيتشال في جدين إشي في سليمان مال تراني مسلمة تراني جتشود إشي في سلمون يوكين سليمان مسلمة تراني جتشود تولي أما سليمنا مسيت as dhiyooti immoo jechuudha. Museenoo maal ture jenna muslima ture. Boqonnaa 10 lakkoofsa 81 irratti maal jedha? Maal jedhe? Wa 'ala Allahi tawakkalu jedhaan Museen ummata isaatiin Rabbi irratti hirkadhaa in kuntum mu'miniin jedheen. Yoo mu'mintoota taatanii in kuntum muslimiin yoo muslimoota taatan jedheen. Muslimoo ka taatanii Rabbi irratti hirkadhaa jedhe. So muslimoo fi taanaan isaaniin immoo maal jedhe? Muslima ta'a abbo Rabbi irratti hirkadhaa jedheen. Keessumaa baasee ofii isaati amanaa muslima ta'uu isaa gaafa dubbatu maal jedhe boqonnaa 7 lakkoofsa 143 irratti Muusaan Rabbi wajjiniin waadaa walii galaniiti bakka irratti wal arguu deeman. Erga deeme booddeedhaan Rabbiin dubbatee sagalee Rabbii dhagee Museen. Egaa yaa Rabbi eeggan sagalee kee dhageeti si arguun barbaadaa jedheen Muusaan. Si arguu barbaadaa. Rabbiin maal jedheen? Qaala lan taraanii. Na arguu hin dandeessu jedheen. ولكن قالوا أمو انظر إلى الجبل تبسنا أتشجر قليلالي جدين فإن استقر مكانه يوتبسون بكسن رتي رجعين أبته ثبتين أبته فسوف تراني سنبود دينا أرجتا جدين فكين يافي أتي نمنو ويسم فودا يوجد نفودو برباد ميدورا وان كان أكاس قد إميجتان ذات ميس نمني سون كان قد شو عندن دو قرأت نيجتاني أكن قد شو نندي جوان بيكتب جد So Rabbiin subhanahu wa ta'ala na arguun dandeessu yoo na arguu barbaade tabbasana laali jedheen. Muusaan dhuguma jedhee gara tabbasana gaafa laalu Rabbiin subhanahu wa ta'ala birhaanuun gallaxallata achirratti ifa isaa Rabbiin subhanahu wa ta'ala achirratti gaafa ibsu Museen rifatee gaggabe jechuudha. Tabbisuunis tankota akkutoo waddaqe caccabee achitti tabbisuun jechuudha. Jennaan gaggabee gaafa achi ka'u maal jedhe falamma afaaqa qaala inni tubtu yaa Rabbii kiyya ani toobbadhe gara keetti deebi'e si arguun akka hin danda'amne bare. وأنا أول المؤمنين أني ور أمن الرات سجل سلا يوم مسلمان ترى إسلام ما كورت جرو ور أماني سجل كباتي راجع مسلم سجله أماني جل كباتي جل كان أفو مسلم مال ترى مسلمة ترى جتشور كمسلم في النمو جرا يسوع تروفنا يسوع مال ترى إيجا كريستان مان كجل كبوا كجر جل أنتي هرب تفضل يسوع كريستوس تو كريستان ماله كان يسوع ترى كريستان ترى كبير نوت مالف كريستان رام تنا يسوع كريستوس يوانور دفنو فيرن سامبوديو مال ترى يلهم أوكي Yesuusoo maal ture isinoo qeessi Yesuusee hordoftanii kiristaana ofiin jettan maqaa isaatti immoo gaaftanii taada inni maal ture ofii isaatti gaafee jennu jara biratti deebiin hin jiru nu biratti garuu muslima ture. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa 3ffaa lakkoofsa 52 irratti deemneedha yoo laalle maal jedha 51 kaasnee yoo dubbisne jalqaba irratti akkana jedha. Inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siraatun mustaqim jedha. Allah rabbii koof rabbii keessanidha isa qofa gabbara. Kanatu karaa sirriidhaa jedhee barattoota isaa ajajaadhaa ture uummata Israa'eliin. Allah qofaaf sagadaa isa kadhadhaa kanatu karaa qajeelaadhaa jedheen. Tole sanboodoo jennaan falamma ahassa Ciisaa minhumul kufra gaafa Ciisaan alayhi salaam barattoota isaarraatti kidatan baay'ee gizee yeroo irraa itti dhaga'ame akka jarri kaada yeroo irraa baroo qaala man ansaarii ila Allah. Eenyutu amantii rabbi kana eenyutu tumsaadhee gaafateen barattoota isaa 12. Nahnu ansaar Allah. Ndi akkam nu gaafata yaa Yesuus nutu tumsa malee tunu jirru eenyutu darbee dhufee amantii kana tumsaa jedhaniin garuu ammoo washhad ragaanuuf bahe jedhan bi'annanaa muslimuun nuti muslima ta'uu keenya ragaanuuf bahii jedhaniin taada barattoonni isaa nuti muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhan Yesuus Kiristoos otoo musliman ta'een ofii muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhuun yaa ibbaalam hin jedhamu otoo biltsiginnaa ta'uu keen baramiin inni biltsiginnaa ma'uunan ikkoo waqillin hin jettuun mootummaa bira dhaabbatte of paartii biraa taate jarri mootii isaanii ergamaa isaanii nabiyyi isaanii bira dhaabbataniitu muslima ta'uu keenya ragaanuu bahedhanii allaqa muslima turanii jechuudha. So erga jarri muslima turaniiti nutis muslimoota taanee dhalannee islaamummaarra jirra. Islaamummaa Nabi Muhammadii miti kafide jechuudha. Islaamummaan jalqabumarraa jirti jechuudha. Kanaaf Allah nuti sagannuuf kadhannu kanuma jalqabarraati warri kaan isaaf sagadaa kadhataadhaa turan malee Allah biraa addattee hin qabnu jechuudha. Saniifuu islaamummaan keenya rabbi tokkicha isaaf sagadu isa kadhatu. Erga isa beekanii booddee akkuma beekamu kadhannaan
saganni akkaataa qaba. Seera qaba wanti hundumtu. Biyya lafaa kana irrattu seera qabda akkaataa itti jiraattu. Biyya deemte keessa seera qabda. Mana madaamee hojjetamu keessa seeratu jira. Biyya kee keessatti seeratu jira. Nam tokko islaamummaa keessa erga seene immoo seera mataasaa qabaata jechuudha. Islaamummaa keessatti seeratu jira. Gaafa namni muslima ta'edha jedhe inni jalqabaa waa shan dirqama akka irratti ta'e beekuun dirqama. Sana keessaati tokkoffaan silaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulallah. Namni dhugaadhaan kan gabbaramu Allah tokkicha malee hin jiru. Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti. Iyesuusis ergamaa Rabbii fi gabrija Rabbiiti. Namni jedhe dakhala aljanna jedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Jannata seenee jedhan. Si galee jannata seena. Kanaaf namni tokko muslima erga ta'e kan amanee jennaan jannata seena jennaan alhamdulillah wanti kabiraanu barbaachisu tokko hin jiru. Garuu ammoo itti aansuudhaan sagaduun dirqama. Addi kee, harki kee, fuulli kee Rabbiif gajjechuun dirqama. Ilmi namaa namaafuu sagadaadhaa jira. Rabbii nama uumee fi Rabbi addunyaan kun harka isaa keessa jiru gajjedhanii sagaduun ammoo kabaja malee intini salphina miti. Nama namaa sagadutu salphina. Namni Rabbiif sagadu garuu kabajaadha jechuudha. Takka muslima Rabbiif sagaduudhaaf qaanfatu argite beektaa karaa deemutti bakka deemutti araba biratti gara abbaa fedhe biratti mootii biratti ni sagada hin du'a malee jechuudha. Mataa isaa lafatti gadi gombisee jechuudha. Abbaan barbaade xiyyitii keessaa baasu. Maaliif Rabbiif sagadaa du'uun kabajaa waan taateef jechuudha. Saniifuu sagaduudha. Erga sagadeen salaata booddee immoo soomatu jira. Soomiin immoo nuufis Rabbiin sodaafis nu ta'a. Sooma wanti Rabbiin dirqama nurra godhe irratti la'allakum tattaquun akka isa sodaattaniif jedhe inya nu cinquudhaaf miti. Warruma akka kana dura irratti sooma akka Musee irratti, Yesuus irratti, Abrahaam fa'aa irratti akkasuma Daawud irratti sooma dirqama goone isin irratti sooma dirqama goone jirra. Ammoo wanni dirqama goone akkana sodaattaniif maaliif jennaan ilmi namaa yeroo quufe bahee wal gaanaa oola jechuudha. Nama quufe soo argiteeti karaa irratti zim jedhee numa anchi qayyoo minaamin jedhee si gootota shaarbii keessatti gootaa maal jedhaa mini lishaan xagboo koono gabtoo sila xaggabano. Fedhii isaa namni gaafa zim jedhee akka harree nyaataa oolu fedhii isaa tokko xaxxaratuu hin danda'u jechuudha. Fedhii baay'ata. So gaafa soomte yoo maal ta'a simmeetu yisabbaraan hin caba jechuudha. Hin caba of gadi qaba jechuudha. Utaaluu hin danda'u akka barbaadeen ta'u. Rabbii isaas hin sodaata. Kanaafuu gaafa soome namni Rabbiin sodaata jechuudha. Simmeetti isaas gaccabaadha. Rabbii isaaf sagada. Edaa akkatti beela'uun sana keessatti yaastanatti naan. Edaa soomni kun Rabbiin nama yaadachiisa. Otoo beelofne otoo Rabbiin nu dhawwate soora keenya edaa bakka argannu hin qabnu yaa Rabbi kiyya galata kee jechaa galgala isaan naaf xaratu immoo du'aa isaa godhataa jechuudha. Walii gallee miti inni kun kanaa jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo zakaa kennu. Zakaa jechuun yenee biixee አሉ ሙስሊም ኡፍማ ኛቴ ኡፍማ ቁፌ ኡፍማ ኡፈቲ ወርቅ ምናምን ለብሶ መኪና ኦፌ ፊጉ ቆፋሚት ምስኪን ሊ አርከ ኬሰ ኢጀ ኬሰ ነላላ ጀቹቱ ጅራ ምስኪን ኢጀ ኬሰ ነላላ ኦላ ምስኪናቱ ጅራ ፍረ ምስኪናቱ ጅራ ሲገሌ ሙስሊም ምስኪናቱ ጅራ ኡፈተ ከን እንቀምነ ኡፈተቲ ቢታ ዘካ ብሪ ከራ ከኒታፍ ሲገሌ ዘካ ከኒታፍ ኡፈተ ሳ በርባደ ኛተ ኛታ ማልጎዳ ጀቹ ወሊገለ ሱን ድርቀማ ጀቹ ከብራ zakaadhaan booddeettama wanni jiru maalin jennaani ammas gaafa ciidii ayyaanaatti hoolaa qalanna nuti hoolaa gaafa qalanna hoolaan sun bakka sadiitti qoodamti tokko manaaf goota tokko hiyyeessaaf firda tokko immoo fira nyaachifta jechuudha. That means miskiinota gargaartaa jechuudhaati. So warri kun hin jiranii jechuudha. Kanaafuuti islaamummaan gabaabaadhumatti kana fakkaata osoo sittin dheeressini waan amma dubbadhe irratti hoo gaaffii qabaatte inshallah. Mubarak warreettan mubaraktu mana bane moo kana santi inshallah yoo mana bane inshallah natti ma daqiiqaa muraasa booda sa'a 8 irratti ba'ee dhaqa sa'aatii natti ma jedhee guyyaa gaafataanii ture isa gaafataa ture guyyaa gaafataanii ture santi sa'aatii meeqatti banama jedheeni inshallah daqiiqaa gimmaa shanaaf obsanii nan dhufa barakallahu fiikum barumsa irra jira waan ta'eef daqiiqaa 30 tusila natti mani manan banu sa'aatiin hin beekamu galgala malee naan viidiyoo jedheefiin galgala irratti wal argina jedhee inshallah daqiiqaa 30 booddee nan dhufa naa obsi jedhaani ishee waliin xumuradhee ba'aa tole. Hayya waan amma dubbanne irratti gaaffiin qabda. Bareeda wanni hundumtuu amantaan keessa wanna hundumaa bareeda das nama jedha. Tole erga bareeda ta'e intalli bareeddu kun bareedaa ta'uu dabalamte yoo. Inshallah. Inshallah eenyumaan argita keessatti. Inshallah yoo Rabbi jedhe bi'iznillah. Tole. Gaafiin qabdu. Gaafiin qabu.
yeroo banti kalas na barsiifta wanna hafes wanti jiru wanta tokko hafuun oolu na barsiifta. Ay waan afumaatis mentionii na godhi kaa waan si keessatti hafan hin beeku waan of keessaa baafte malee. waan barbaadde gaafachuun በነገራችን ላይ የማያውቁትን መጠየቅ እንትን አይደለም ዋንም ቤክነ ጋፈቹኔ ዮካን አረባ ሚቲ ዮካም ወላዱ መለሚቲ ወአደባፈቹ ኢብራሂም አለይሂ ሰላም ሐታ ነብይ ጉዳቴ ማልጀራን ቤታ በር ጀልቃ ሞቲ ቢየነ ሙሩዲን ረቢን ኪየ በር አጄሴ ካሱ ደንዳ አቶ አጄፍቴ ካሱ ደንዴሳ ከን ዋቆፍ እንጀቱ ፌዴን ነምሩድ ጀቹ ሞቲ ጉዳ አከረቢቶ ፊላሉ ጀቹዳ ሲገሌ ጀናን ኤኒ ጀደን ቶሌሽ አጄሲ ነገር ሲሲ ጋ አከረቢ ኮዮ ደን ነምቺ ነመለ መናፊዳ ደን ነመለ ዋሜ tokko goraadee mormarraa kutee tokko fayyaadhuma isaan biseeti kunoo tokko ajjeeseera tokko immoo fayyiseera dhe. Egaa Abrahaamis dubbachuun sodaate maaliif mootiin harka isaa keessa jira waan ta'eef akka bagulbat meeda alfallagan bacinqilaat meeda fallagan. San booddee maal jedheeni ishi akkas taanaan rabbiin kiyya yeroo hunda aduu karaa bahaa baasati ati immoo mee karaa kibbaa baasii baqqaayyoo jedheeni yoo ati dhuguma waaqa taate. Waan godhu dhabe namichi yeroo sanarratti jechuudha. Waan godhu dhabe. Mootii moo mo'anne sammuudhaan ganaa takaraakaruurra sammuu moo'ate baasee agarsiisa. Dhumarratti garuu maal jedhe waa'ee gaaffii irratti sii kaase irratti Ibrahim deebisee rabbiin gaafate silaasitti rabbiin koo ajjeesee ni kaase dheekeeti dhaqee rabbiidhaan maal jedheeni. إذ قال إبراهيم يرو إبراهيم جدو يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أتي أجبتني كاست إجابة ربين ديبسه قال ولم تؤمن جد ربين ما يا إبراهيم إنما أنتم جنان لك نأمن جدين قال ولم تؤمن جنان نأمن ولكن قالوا أمو ليطمئن قلبي كي ينافى ترقاقاته في جدين نافى ترقاقاته فكينياف أبا مناكي كسجالة بيك تقروا فان مسارة أجي ودت ودنيا لمنا من جتاني بر يودد شكون لمن نومتي قلبي كي نجار أرى قلفته همتي الناس لربار وبربار جارتياتهم الشركة جالة بيكوتي توجيني ليش وي بلوي تيجاتا لمن أكك أمن لبني ساق أمني ساتي ترقاقاته جتشو سو أكو مكان الناس لكي قافته أكك قلبي كنا ترقاقاته ماله أني نين نأمن أجدين سو أتليو قافي في تلي قافته ركود أمتي ترتاري اللون لما رقاقات نونجي ليلا نقر عيدلم ويدمو لما رقاقات سنيفو قافيني ونيد أمتي جيتشو كوتي أكسي إن شاء الله دي مي تاب قد عفيتي بارك الله فيكم يا جماعة تاب قد نتيجة وانا سر ديم نوف نمرة وبرباچا ميتي ታይማችንም ወስት የምናደርገው እዚህ ያው ስራ ጨርሰን ምን ብለን ከዚህ የምናገኘው ነገር የለም። ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ጌም የምጫወተው በነገራችን ላይ ካንቺ ጋር ለመጀመሪያ ጊዜ እና ማለት ነው ኦጂኬኝ ኦጂተኔ ስራችን ስንጨርስ ቤት ስንገባ እንደዚህ ተቀምጠን ላይቭ እንገባለን። ረብራ አርጋና ነምኒ ሶቀጀሌሞ ይምልካዋ ገመቹ ዳኑፍ ነምኒ ቶኮ ዮከራ አርገት ሲጋለ ጀቹዳ መሌ ዋብራዳ ፊሚቲ ነው ረቲ ጀባቹን በርባቺሳዳ አከስ ዋይ ቁርአን ጥቆሽ ሲብሰ ድንገታም ደቂቃን ከነው ምኑት ታብታብ ጎዳ yoto baate ሙቤል ነው ፈላስ nama olkesi nama kuma tokko bajaajer lakki nama deemu fi nama erguu fi sagantaa qabatte jechuu keete galgalatti rakkoon hin jiru mubaarakiin sagantaa wayii qabadhee jira mubaarak musammaatiin intala takka gargaarsisuuf jenneeti inshallah kana sitti meetti rakkoon hin jiru isa biratti baha yookiin ani itti ergadheetiin bakka lamaanitti gargaaruu dandeenya takka immoo manuma isaa dhaqa baheetii jechuudha inshallaati waa'ee quraanaa qofa siif meetiin inshallah rakkoon hin jiru deemna yaa quraanni nuti itti amannu quraana jechuun matsaafa nuti akkasiin baannu quraanni keenya samiirraa bu'ee jenna samiirraa gaafa jennu rabbi biraatiin nu dhufe jenna ዛት ሚንስ ወረቀቱ መከነቱ ባተሜ ዱፌ ጀቹዳ ሚቲ በሰዓቱም ወረቀት የሚባል ስላልነበረ ማለት ታዲያ ምን ነበር ይጀናል ወረቀቱ ሶንታኔ በንግግር ጀቻን ቁርአን ኩን ረብራ ዱፌ ጀቹ አከምቲ ዱፌ ጀናል መላእክታ ገብርኤል ኔቤታ ገብርኤልቱ ንብረትስ ገብርኤል ዳው ካ ጅብሪል ጀናል ገብርኤልቱ አኩማ ኤርጋ ማርያም ራፊዴ ገራ ረብራ ፊዴ ማርያም ኢትማዳ ቱሬ ጀቹዳ አኩማ ለዘካሪያስ ኢትማዳ ቱሬ ኤርጋ ረብ ፍራፊዴ ነብዩ መሐመድ ኢትማዳ ቱሬ ቁርአን ከን achi nabi muhammad sana fuudhanii barattoota isaaniitti himaadhaa turan barattoonni isaanii immoo
fuudhanii maal godhanii waan jarri jedhan barreessaa turan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreessaa jedhanii quraana kana barreessaadhaa turanii jechuudha. Quraana kana barreessaniidhaa ture. Quraanni kun keessattuu inti dubbatame hundumtuu jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaati. Jecha nam tokko illee hin qabu keessa. That means fakkeenyaaf waa'ee Yoosef achi keessa jiraachuu danda'a. Waa'ee Yesuus achi keessa jiraachuu danda'a. Waa'ee Maariyaam achi keessa jiraachuu danda'a. Waa'ee Maariyaamiin kan nutti hime garuu haasaa Maariyaam dubbatte, kan Museen dubbate, kan Yoosef dubbate, kan Yesuus dubbate kan nutti hime eenyu Allahtu nutti himaa jira. Nigaggiruun kan cheel wasarkum dubbii kana sirraa dhagahan jiru. Yookiin Nabi Muhammad irraa dhagahan jiru. Yookiin Yesuus irraa dhagahan jiru. Eenyurraa dhageere dubbii kana mincu kamaan ነው ከአላህ Subhanahu wa ta'ala ነው. Rabbi irraati jechuudha. Fakkeenyaan ergaa Yesuus ergaa kanaati namatti dabarsite mincu nigaggiru yamaan ነው የኔ ነው. Ana dubbataadhaa jira. Takkaa'ummoo ani nama wayii wajjin kan haasa'u ati dhageessee yookiin kan sifaan haasa'u dhagaanii ijoolleen as jala jirtu deemanii osoo waa dubbatanii. Wanti jarri dubbatan kun dubbii eenyuuti yoo jedhan kan isaanii osoo hin taane kan kooti kan jarri dubbatan. Garuu dubbiin dhugaa kana jara sanatti meenyu nama itti mee kana jechuudha. Kanaafuu Quraanni kun Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa fuudhamee kan nutti himamedha. Keessa kan kijibni tokko hin jirre, kan keessatti wal dhabbiin tokko hin jirre, Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan wal dhabuun dubbatu. Quraana keessatti wanti hunduu tokko. Quraanni kun bara baraan jireenya meenuu ilma namaati. Nam tokko makiinaa oofuudhaaf meenuu mataa isaa qaba jechuudha. Jireenya keenya achi keessatti ilaallanna sana malee deemuudhaan dandeenyu jechuudha. Namni xayyaaraa oofu tokko meenuu ittiin oofuu qaba jechuudha kan laallatee ittiin deemu jechuudha. Quraana kanaan laallanneedhaa deemna. Waan Quraan nuun jedhe hunda ni goona, waan inni dhiisaa jedhe hundallee ni dhiifna jechuudha. Egaa kana fakkaataa inshaallaati hin badiini. Inni ganaa nyaale sagantaa waan hin qabuuf malee inshaallah silaalleen waan baay'ee walirraa baranna yoo Rabbi jedhe boru wal agarra. Biizinillah. Rakkoon qabu. Inaan jira yeroo hunda rakkoon qabu. Galatoomi. Galatoomi ulfaadhu ayyee. Ayyeesh. Ayyee nagaattish. Ayyee yaa jamaa galatooma ulfaadha. Nan deema mubee biraa garuu ammoo obsatoo godhame wayyuu argaan jira tokkicha argeera. Isin na dhiibdanii miti kan nageessistan bara garaachillaa baraasee falliggee fedheen deema malee. Sinna uftaniidhaa miti. Tole isin miti kan yakkiti hojjedhu naan jettan viidiyoo isin miti kan wanna naan jettan tole tokkicha mubaarak jettaniitu ayyoo ma edee chilaallee bakka isinii galee obsa birriyaarra fuudhaanamurra nam tokko qajeeluun irraa naaf ajirii qaba sunis ajirii qabaatullee jechuudha. Sanaafuu sun immoo qaqqabama jechuudha maafana asirratti xiqqoo daqiiqaa xiqqoo ture amman jedhe iyyuun ture ba'aa jira. Inshaallah achi deema baarakallahu fiikum achitti wal agarra. Inshaallah nima barsiifan nagaa shaadaa gaafa barbaadde qabattu obboleettiin kenna. Achitti wal agarru tole ulfaadhaati mana ennu mubaarakti wal agarra tole. Ayya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadhaa.